Guyyaa har'aasii odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Obboloonni maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan jajjabeessaa jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Diseembarii 24 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootaattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniif an deebisa. Obboleettiin tokko Joordaan Diinaaraa karaa baankii na gaafattee jirta. Obboleetti kiyya maal isinitti fakkaate obbolaa kiyya? Joordaan Diinaaraa baankiin weebsaayitii irratti gallakkisee hin jiru. Kanaafan qabadhee isiniif hin dhiyaadhu. Wanta qabatamaa hin taane wanta nana amansiisne immoo qabadhee isiniif hin dhiyaadhu jechuudha. Kan hundumti keessaniyyuu akkanaaf hubattaniin isiniin jedha. Obboleettiin tokko immoo ani Saudiin jira. Namni maallaqa naaf ergu 43 ol naaf ergee hin beeku jette obboleettiin kiyya. Obbolaa kiyya hundumti keessaniyyuu jechuudha. Sharafa maallaqaa asirraa dhageessaniini wal madaalchistanii maallaqa keessan ergachuu qabdu. Malee ammuma daldalaan isiniin jedheeni maallaqa keessan fuutanii erguu hin qabdan. Maaliif sharafni maallaqaa dabaleetiniin jira waan ta'eef sharafni maallaqaa akka dabalee akka isin beektan namni isiniif ergu sun beekuu qaba, itti himuu qabdu. Otoo itti himiini 40 iyyuu isiniif erguu danda'a jechuudha. Kanaaf iyyuu beeksisuu qabdu, itti himuu qabdu. Sharafni maallaqaa yeroo kanatti dabalee jira waan ta'eef maallaqa gadina jalaan buusin jettanii itti himuu qabdu jechuudha. Hundumti keessaniyyuu akkasitti akka hubattan inni isiniin jedha. Obboleettiin tokko Saudii Riyaala karaa Awaash baankii meeqaa jettee na gaafattee jirta obboleetti kiyya. Saudii Riyaala karaa baankii viidiyoo hundaan hojjedhu keessatti dhiyeessaan jira. Viidiyoo kana keessas hin jira waan ta'eef otoo irraan daddabarsiin viidiyoo haga dhumaatti dhaggeeffadhaan isiniin jedha. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aaf qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Irratti kan argannu paawundisterniidha. Paawundisterniin tokko 251 tuqaa saantiba 64 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundisternii tokko 205 tuqaa saantiba 11 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin paawundisternii tokko 204 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundisternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 10 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 66 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 71 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 58 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 14 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 48 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 178 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 236 tuqaa saantiba 55 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Swiss frankii tokko 1
192.02 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186.18 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152.65 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151.63 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151.60 sharafaa ooleetiin jira. Aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 606.36 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 496.88 sharafaa ooleetiin jira. Amaaraa baankiin Kuweet diinaara tokko 497.25 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484.60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 50.69 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43.94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 49.63 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43.00 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40.40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 484.19 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaariinidha. Bahaariin diinaarri tokko 493.91 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49.80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 262.59 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 58.45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Hiriyoottan keessaniin fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.